yaa obboleeyyan kenna nuti maaliif ka du'e bichaaf booyuu yaanna obboleeyyan kennaa miti kan buqqa'anii dhufanii bosona keessa qubatanii bosonni sunuyyuu hadha itti dukkanaa'ee hadha barbadaa'eeru ta'e waa mara dhabduu ta'anii daa'imman haati isii harmeen osoo laaltu akkana dhumaatiin hin jiru kun isinitti mul'atu birina dhaati meekaappiin bittu birina dheessa nama dawwaluudhaaf kaardii ati bitteetiin hin jettu birrii meeqa garuu barsuun isaanii barbaachisti ummanni keenya dhume nama dandeenyuuf haa kennuufi raayyaa abbaa mancaa irratti qarshii naa guutamu haga dandeettanii bira dhaabadha ummata keenya ani imimmaan kan koo namatti argisiisuu hin jaaladhu wallaahi ani imimmaan kan koo namatti argisiisu rabbii kan koo malee gartuyyuu hin dandeenye daa'imman yeroo dhumteetiin hin jettu daa'imman lafaa dhuftuyyuu dhumteetiin hin jettu hin dandeenye keessa kan kootti na dadhabe ani wallaahi isaanirraa hin hafu waan qabuudha meeqa kenna kanadha baankii meetii keessa qarshii osoo qabuyyuu haa 50 irraa 100 naa haa taatu jenneetiin hin eenyu yaa ummata keenya maaliif wallaahi ani sinirraa hin hafu ani eenyuuf jiraadha eenyuuf jiraadha yoo nama kanniin hin taaneef yoo daa'imman na biratti duuteetiin hin jette ani qarshiin kan koo maannaa gooti qarshii an argadhu maannaa gooti maasii gooti qarshiin kan kee osoo buleessi kan keessa biratti du'u ummata baalatti faa birmannu ebade garaan nama hin dandayu harmee yeroo akkas taatu gaalli gaalaa horiin horii ummanni keenya wanni ittiin jiraatu wariidha yaa ummata keenya wali haa birmannu birmadhaa fi waan dandeettaniin inshaalla doolaara 10 taatu ummata kanaa kaasnu mana itti haa ijaarru yaa ummata keenya boru nu duuna wallaahi boru nu duuna wallaahi boru nuti biyyeedha homa takka nuuf hin gootu laa ilaaha illallah wallaahi homa takka nuuf hin gootu duniyaan tuni walaa baasnu birmadhaa fi waan dandeettaniin qarshii kenna waan hin taanettuu baasne qarshii kenna yaa ummata keenya wanta akkanaa kanaaf maa dhabdan birmadhaa fi raayyaa abbaa mancaa irratti yaa rabbii kee wallaahi ana ofirraa jammare inafu irraa waan qabuun ummata akkanaan gootu qarshiiran isaaniif hin taane